Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi daawwattoota hordoftoota YouTube chaanala Family Orootube jalatti argamtan. Welcome ashama harka fuunee hordoftoota kiyyaa nagaa fi rahmanni rabbii kadhumaan qabne isin bira haa jiraatu. Egaa hordoftoota kiyyaa hunda keessanuu alaaf biyya keessa nageenyi keessan haa qaqqabu. Rahmanni rabbii kadhumaan qabne isin bira haa jiraatu isin jedha. Hordoftoota kiyya xiqqaa guddaa keessanuu egaa viidiyoon kee kanarra qabadhee dhufee asumaan gama viidiyoo dabarraa. Warroota Saudi Arabiyaa keessa jirtaniif warroota sawaa fayyadamtan jechuu shari'aa sawaa warroota fayyadamtan akka tamajjaan hidhattanii itti fayyadamtan maatii keessan bilbiltanii hiriyaa keessan ijoollee keessan bilbiltanii niitorkiin azaana godhee naachanaan naqee yaada kee otoo fixatiin niitorkiin na didee osoo hin jenne yaada tokko malee majjaanan birrii xiqqaan hidhattanii daqiiqaa dheeraa haasoftanii maatii keessan yaada keessan hawwii baatanii keessumayyuu harmee teessan ummiitii du'aayi naa godhi jettanii gisee barbaadanitti itti bilbiluuf kaardiin kun yeroo dheeraa itti haasa'u isin fayyadaa namni haa dhufee itti haasa'ee hin quufu jechuudha. Akkuma san isinillee itti haasoftanii ijoollee teessan maatii keessan nama barbaadan nama hojiif dhimma barbaadan san itti haasoftanii akka dhimma keessan bayattaniif isin viidiyoo kana isinii qabadhee dhufanillee namoonni hedduun na didee sirrii miti hin hojjetu hin dalaguu jettanii dalagaa isteeppii viidiyoo tokko akka isin galu irraa fayyadamuu waan barbaadan san jalqaba irraa hanga xumura obsaan caqasa. Viidiyoo daqiiqaa 10 guddatu daqiiqaa 10 daqiiqaa 12-13 kanarra hin taru daqiiqaa kana miti sa'aatii 4-5 waan biraatirra finnaa jechuudha. Wanta nu fayyadu tokko daqiiqaa kenninee fi jalqaba irraa hanga xumuraa dhageeffatu qabna jechuudha. Wanti sun faayidaa isaa irraa beekuuf dhabuu isaa awwala jalqaba irraa hanga dhumaa dhageeffannee akkasitti fayyadamna jechuudha kan namaan galu. Egaa hordoftoota kiyyaa asumaan haasaallee isinitti hin dheeressu gama viidiyoo keenyatti darbina. Gama viidiyoo keenyatti darbine mana bilbilaa keenya keessa seenna warroonni shari'aa sawaa fayyadamtan nafaana tura okkobii 88 marraa 3 masalaalii okkee goona mana riyaala 10 keessaa qaba. Haala kanaan nuu fidaa jechuudha. Ifama mi'a nama awwala birrii hangama hanga keessaa qabu isin argisiisa. Kokkobii tokko 6 birrii gaafachuu jechuudha. Hagam keessaa qaba. Haya kun akkuma asirraa argitan kana riyaala 10 keessaa qaba. Amma riyaala 10 kana majjaanidha isinitti argisiisa jechuudha. Okay. Amma kokkobii 88 majjaana hidhachuuf deemna jechuudha. Kokkobii 88 masalaalii okkee goona. Egaa okkee goonee haala kanaan nuu fida. Kun haala kanaan nuu fida akkuma asirratti argitan kana. Kun haala kanaan nuu fida jechuudha. 9 marraa 2 itti barreessina. Nafaana tura. 9 sanditti goona. Kun ammallee 9 barreessinee itti argina jechuudha. Marraa lammatallee 99 okkee itti goona. Okay, haala kanaan nuu fida. Akkuma asirraa argitan kana sawaa Itoophiyaa 1 today sawaa 15 sawaa Itoophiyaa 7 todays jedha. Guyyaa tokko daqiiqaa 25 haasofna. Yoo qusanne immoo daqiiqaa guyyaa 7 nu fayyada. Yoo qusateen daqiiqaa 25 haasofna jechuudha. Amma asitti 15 barreessinaa jechuudha. 15 barreessinee majjaan hidhachuu fi sanditti goona. Kun haala kanaan lakkoofsuma tokko asii barreessinee sanditti goonee majjaan hidhannaa jechuudha. Xumuramee jira jechuudha haala kanaan. Daqiiqaa 25 kun asirratti jooniin kunuun argitanii Itoophiyaa daqiiqaa 25 yoo qusanne daqiiqaa 7 nu fayyadaa jechuudha. Riyaala 10 kun bakka kanatti lakkoofsa tokko sanditti goonee kalas majjaana hiinee jechuudha dhumatee jira haala kana. Majjaana hiinee jira jechuudha haala kana. Kun akkuma asirratti argitan kana meeseejii na ergee jira jechuudha kun. Meeseejii na ergee jira. Akka asirratti argitan kana jechuudha. Majjaana riyaala 10 daqiiqaa 25 hidhee jira jechuudha.
guyyaa torbaaf na fayyadaa yoo qusadhe ala turee haasaa daqiiqaa 25 haasaa jechuudha. Haala kanaan majjaan hidhadhaa itti fayyadamaa isiniin jedha. Mee amma duuba deebinee birriin 10 reeffi keessa jiru sun hin jiramoo hin jiru ilaalla. Ayyee kokkobii tokko jaha masalaalii okay. Kuno koosira argitan kana amma hoomuu keessa hin jiru jechuudha. Birrii 10 san fudhatee majjaana daqiiqaa 25 naa kennee jira jechuudha. Haala kanaan majjaan hidhattanii itti fayyadamtanii inni biraa immoo namoonni tokko ni jirtanii afaan Arabiffaarra jira inni afaan Arabiffaa dubbifachuu namoonni hin beekne akkamitti gara Ingiliffaatti jijjiiraa. Ani amma Ingiliffatti jijjiiree reefi sawaa Filiksawaa majjaanii kanneen kana Ingiliffatti jijjiiree jechuudha. Ingiliffatti jijjiiruuf akkam akka gootan isin agarsiisa. Afaan tura. Ani amma reefuma Ingiliffatti jijjiiree mana miseenjaraa keenya keessa hin seenna. Iddoo kun osoo argitan kana iddoo kan hin tuuttanii mana miseenjaraa keessan keessa seentanii warroonni sawaa shariyaa fayyadamtan jechuudha. Okay. Iddoo kana keessa seentanii 900 barreessitanii jechuudha. 900 barreessitanii iddoo kana tuuttanii jala kanatti immoo kun akkuma osoo argitan kana namni isin agarsiisu malee reefuma tana jijjiiree jechuudha. Arabiffaarraa gara Ingiliffaa kun asumatti akkuma isin mul'atu kana jechuudha. Kun lakkoofsa kana barreessitan jechuudha. 1390 barreessitanii bakka kanatti jechuudha. Bakka kanatti. Anamma kun argitanii asitti reeffi Arabirra jira jechuudha. Ani immoo lakkoofsa kan itti ergee jennaan kunoo Ingiliffatti naa jijjiiree jechuudha. Dura Arabiffaarra jira. Arabiffaan maal akka inni jedhu ani Arabiffa dubbisee waan hin beekneef isinillee horroonni Arabiffa dubbistanii hin beekne haala kanaan bilbila keessan meeseejara isinii seenu akka Ingiliffaan nama salphataa Arabiffaarra haala kanaan 1390 sandi gootanii eegasiisa kan isin ergu yoo marraa tokko itti ergitanii isin dide marraa lammadallee deebitanii itti ergitan yoo marraa lammadallee isin dide sadaffaa xiqqoo turtanii itti achi ergitan gubbaa kanatti 900 barreessanii jala gasiitanii iddoo tana tuuttanii bakka kanatti immoo 1390 barreessanii itti achi sandi gootanii barreeffama akkanaa kana isinii erga. Yeroo diduu awwalaa barreeffama akkanaa kana isinii erga. Eegasii xiqqoo turee malee deebitanii yoo yaaltan barreeffama akkanaa kana isinii erge gara Ingiliffaatti isinii jijjiiree jechuudha. Kunoo ani marraa lama itti ergee na didee ammallee marraa lama ni mokkoree kun akkuma asirraa argitan kana kunoo na didee soorii jedhee na didee lammata tokkoffaa itti achi barreessee lammata itti achi barreessee na didee sadaffaa itti achi barreessee kunoo akkuma asirratti argitan kana sadaffaa irratti ishiina jedhee naa deebisee jechuudha. Haala kanaan Arabiffaarraa gara Ingiliffaatti jijjiirattanii itti fayyadamtanii jechuudha. Inni biraa immoo namoonni kijiba jettaniif ammallee sirriitti ifa isiniif haa ta'uu fi barreeffama isinitti argisiisuu barbaadeeti jechuudha. Riyaala 6 akkamitti daqiiqaa riyaala 6 akkamitti daqiiqaa 14 haasofnaa riyaala 10 akkamitti daqiiqaa 5 haasofnaa warri jettan barreeffama isaas keessatti isinitti agarsiisuu jechuudha. Kuni isinin mul'ataami GB 30 intarneeta GB 35 school media social media hunda fayyadamuuf jedha. Kuni birrii 115 kun nama as keessa majjaan hidhatu jechuudha. Isin amma gabaa akka isin argisiisu ka Itoophiyaa hidhattanii fayyadamtan qofa isin argisiisa. As keessa nutti bilbila. As keessa nama baay'ee bilbiluuf hin qabnu jechuudha. Kunoo amma Amaaranyaan isin fidee jira jechuudha. Riyaala 10 daqiiqaa 25 kun kan amma reefi majjaana hidhesanii jechuudha. Kun ammallee Ingiliffaa fi Amaariffaan. Maaliif ifa isin haa ta'u warroonni hin dalaguu sirrii miti jettan irra deddeebi'aa yaala akkuma nama yaale isinitti agarsiisa kanatti kunoo riyaala 6 daqiiqaa 14 Itoophiyaa. Kunoo akkuma asirraa argitan kana. Gubbatti 900 barreessitanii eegasii jalatti 87 19 itti achi sandi gootanii jechuudha. Majjaan hidhatuuf lakkisanii mitoottan mana bilbilaa keessa seentanii kokkobii 8 yeroo 3 masalaalii okay itti achi gootanii jechuudha. Kunoo ani isinitti agarsiisaa jechuun jara kana dubbifattanii itti fayyadamtanii fi isa kana fakkaataa jechuudha. Kunoo riyaala 6 daqiiqaa 14
daqiiqaa sanittiin dheeressu messengerii kana fakkaata awwala majjaana takka jettanii hidhatu jammarraan ofuma messengerii isinii kun akkanatti kana hunda isinii ergaa jechuudha ani majjaana hidhachuu jammare waan tureef yeroo hundaa na ergaa jechuun messengerii isinillee takka hidhatu jammartanii jennaan messengerii isinii ergaa rooni naan dalagottan irra deebi'aa yaalaa ni dalagaa itti fayyadama isiniin jedha egaa hordoftoota kiyyaa assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu ta'ala hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti baay baay isiniin jedha hordoftoota kiyyaa irraa fayyadamaa ni dalagaa isiniin jedha nagaan naa tura.